Akka mul'atan hordoftoota keenya oduu ispoortii sa'aatii kanaa isinitti hima. Andiinas Bashiree Daawwati. Sagantaan taphoota baay'achuun leenjisootaa fi taphattoota irraa komii kaasaa jira. Leenjisaan Real Madrid Carlo Ancelottiin baay'achuun taphattootaaf miidhaaf saaxilaa jira jedhan. Kolleegaan Liverpool Alisson Becker namuma yaada keenya iyyuu nu gaafatu dhabnee jirra jedhan dabalata qabna. Leenjisaan Real Madrid Carlo Ancelottiin bara kana sagantaan taphoota waan baay'ateef kilabichi taphattootaaf boqonnaa dhuunfaa kennuuf yaada qabaachuu ibsanii. Kilabichi bara kana waancaa 7 morkataa, waancaa La Liga Spain, Copa del Rey Spain, waancaa Champions League, waancaa mo'amtoota Awurooppaa, waancaa mo'amtoota Spain, waancaa kilaboota addunyaa fi waancaa Intercontinental isa haaraa eegale argachuuf dorgoma. Kun ammoo sagantaan taphaa akka baay'atu gochuun taphattoota miidhaaf saaxilaa jira. Ancelottiin dilbata darbe ibsa gaazexeessotaaf kennan keessatti wantoota tokko madaalaa jira jedhan. Taphattoonni boqochuu qabu, boqonnaa barbaadu. Bara dorgommii kana keessa taphattootaaf torbaan tokkoof boqonnaa dhuunfaa kennuuf yaadaa jira jedhani. Taphataan tokko torbaan tokko taphachuu dhiisuu danda'a. Deemee maatii isaa waliin boqochuu qaba kan jedhan Carliton hunda caalaa taphattoota biyya isaaniif tapha hedduu taphataniif carraa kana kennuuf ilaalaa jiraachuus ibsanii jiru. Ancelottiin taphataa lammii Brazil Vinicius Junior akka fakkeenyaatti heeruun taphataa sagantaan taphaa heddummaatoo fi boqonnaa dabalataa barbaachisu ta'uu eerani. Akka Ancelottiin jedhanitti taphataan taphoota garee biyyaalessaa lama taphatee deebi'ee fi osoo hin taphatiin teessoo jijjiirarra ture boqonnaan qixa hin kennamuuf jedhani. Isa taphateef yeroo gara kilaba isaaniitti deebi'u boqonnaa guyyaa 3 hamma 4 akka kennamuuf danda'us akeekanii jiru. That's what they would do, but for Alisson's magnificent save to deny Pascal Gross. Taphattoota baay'achuu sagantaa taphoota irratti komii kaasan keessaa gooleegaan Liverpool Alisson Becker isa tokko. Waa'ee taphoota dabaluu namni taphattoota gaafatu hin jiru jedheen. Gooleegaan garee biyyaalessa Brazil fi kilaba Liverpool Alisson Becker bara darbe ji'a 2 miidhamarra turus taphoota 42 Liverpool fi Brazil hiriiree jira. Becker namoonni baay'achuun taphoota daawwattoota gaariidha jedhu garuu ammoo waa'ee taphattoota namni yaadu hin jiru. Kan biraa fuutii yaanni taphattoonni dhimma kanarratti qaban maal akka ta'e qaamni mariisise hin jiru jedheen. Liverpool bara kana taphoota deebii waancaa FA fi taphoota marsaa mo'atanii darbuu Champions League Awurooppaa osoo hin dabalatin taphoota 65 taphachuuf dirqama. Yoo dadhabde ga'umsa olaanaan dorgomuu hin dandeessu kan jedhe Becker ammatti wantin yaadu taphoota taphadhu hunda irratti waan an danda'u kennuudha jechuun yaada isaa goolabe. Akanji was covering his steps. And then across comes Akanji and it goes out for a goal kick. Taphataan sarartisaa Manchester City Manuel Akanjiin sababa baay'achuu sagantaa taphaatiin waggaa 30tti soorama ba'uufaan dirqama jechuun bifa qoosaan dubbate. Taphataan gana 29 Akanjiin waggaa 2 dura erga gara Manchester City makamee taphoota 127 kilabaa fi biyya isaaf hiriiree jira. Taphataan sarartisaa lammii Switzerland kun bara kana taphoota 7 garee isaa tajaajileera. Manchester City dorgommiilee biyya keessaa dabalatee Champions League Awurooppaa fi waancaa kilaboota addunyaa irratti hirmaataa jira. Kun baay'ee cimaadha kan jedhe Akanjiin waldaan kubbaa miilaa addunyaa FIFAn baay'ina kilaboota biyya keessaa gara 18tti gadi buusuuf yaada qabaatus kilaboonni Premier League, Serie A fi akkasuma La Liga Spain wanti jedhan hin jiru. Waancaa addunyaa, waancaa Awurooppaa, Nations League jedhee itti fufa tapha biraatu jira waan ta'eef waggoota lamaan dhufan keessatti akkam akka taanu hin beekus jedhe Akanjiin. Baay'ee dadhabdee taphoota dabalataa taphachuu hin dandeessu kan jedhe taphatichi achis miidhaan dhufuun isaa hin oolu hamma danda'ametti cimnee hojjenna garuu daangaan jiraachuu qaba jechuun yaada isaa xumure. Off the bar, Akanji on the rebound, City in front. Champions League Awurooppaa bara kana kilaboota 36 hirmaachisuun har'a eegala. AC Milan San Sirotti Liverpool, Real Madrid Bernabeutti Stuttgart simatu. Leenjisaan Liverpool Arne Slot Liverpool fi AC Milan kilaboota dorgommichaa seenaa guddaa qaban waan ta'eef taphichi cimaadha jedhan. Boru Manchester City ni irratti Inter Milan simata. Abbabaa Alamaayyoo. Caasaa haaraan taphoota jalqabaa 8tiin bifa liigiin kilaboota ardii Awurooppaa 36 gidduutti kan dorgomu Champions League Awurooppaa bara dorgommii 2024 torbee tokkoffaan har'a eegaluun hanga kamisaatti tuufuun taphoota 18 keessummeessa. Kilabiin tokko kana dura taphoota ramaddii 6 qofa taphachaa kan ture bara kanarraa eegaluun taphoota 8 kilaboota garaagaraa 8 waliin taphata. Taphoota 8 kilabiin tokko taphatu keessaa 4 dirree ofirratti taphatu 4 ammoo dirree ofiin ala taphata. Kilaboota 36 dorgommii Champions League Awurooppaa bara kanarratti hirmaatan keessaa qabxii galmeessisaniin sadarkaa tokkoffaa hanga 8ffaan kan xumuran kallattiin tapha marsaa mo'atanii darbuu kilaboota 16 hirmaachisuuf gahu. Kilaboonni sadarkaa 9ffaa hanga 24ffaan xumuran ammoo tapha dhaqaa galaa erga waliin taphatanii booda qabxii walii galaan kilaboonni mo'atan 8 marsaa mo'atanii darbuu kilaboota 16 gahu.
taphoota har'a taphataman ja'a keessaa taphni AC Milan San Sirotti Liverpool simatu tapha xiyyeeffannoo argatedha. Kilaboonni kunneen lamaan waancaa guddaa kana yeroo 13 fudhataniiru. AC Milan yeroo 7 Liverpool ammoo si'a 6 shaampiyoonii Awurooppaa ta'aniiru. Waltajjichaan bara dorgommii 2004 Istanbul Stadium Atatürk'tti tapha xumuraan AC Milan garaagarummaa goolii 3-0 dursuun carraa shaampiyoonummaa bal'ifatus Liverpool duubaa ka'uun boqonnaa deebii daqiiqaa 54 booda goolii 3 galchuun taphicha 3 qixa xumuruun booda rukuttaa peenaalitiin 3-2 injifachuun osoo hin eegamiin waancaa Champions League Awurooppaa fudhatee dinqii Istanbul jedhamuun yeroo mara yaadatama. He saved it! The European Cup is returning to England and to Anfield. Liverpool are champions of Europe again. Tapharraan Liverpool sanbata darbee dirree fi deeggartoota isaa fuulduratti Nottingham Forestiin goolii 1-0 mo'amerraa gara injifannootti deebi'uuf AC Milan waliin morkata. AC Milan sanbata darbee Serie A'n Venezia simachuun goolii 4-0 injifachuun mira injifannoon Liverpool waliin taphata. Anaafis ta'ee kilabichaaf taphni kun tapha cimaadha kan jedhan leenjisaan Liverpool Arne Slot seenaan kilaboonni kunneen lamaan qaban istaadiyeemiin waliin ittiin taphatan kan hawwii guddaan eegdudha jedhan. Federico Chiesaan tapharraaf miseensa garichaa keessatti hammatamu BBC Sportitu gabaase. Taphni AC Milan fi Liverpool galgala sa'aatii 4 eegaluun taphatama. Har'uma galgala sa'aatii wal fakkaataa 4tti Real Madrid Stuttgart Bayern Munich Dynamo Zagreb Sporting Lisbon Lille sa'aatii 1:45 ammoo Young Boys Aston Villa Juventus PSV Eindhoven waliin taphatu. Shaampiyooniin Awurooppaa Real Madrid kana dura kilaboota Jarman waliin yeroo 15 taphatus hanga ammaatti garuu tapha qabxiin yeroo jalqabaatti fi Stuttgart waliin morkata. Stuttgart bara 2010 as turtii waggoota 14 booda har'a yeroo duraatiif Champions League Awurooppaa irratti taphata. Madrid kana dura taphoota 21 dorgommiilee Awurooppaan kilaboota Jarman waliin taphateen tapha tokko qofa mo'amuun olaantummaa guddaa kilaboota biyyattii irratti qaba. Dorgommii hundaanuu taphoota 6 gooliiwwan 4 Real Madridiif kan lakkoofsiise Kylian Mbappeen har'a taphasaa jalqabaa fooyituu Madridiin Champions League Awurooppaa irratti morkata. Shaampiyooniin Awurooppaa bara 1980 Aston Villaan turtii waggoota 41 booda har'a Champions League Awurooppaan dirree ofiin ala Young Boys waliin taphata. Borsittuu fuun Manchester City Inter Milan PSG Girona Bolognan Shakhtar Donetsk Club Brugge Borussia Dortmund Kamisa Atalanta Arsenal Monaco Barcelona Atletico Madrid RB Leipzig Feyenoord Bayer Leverkusen dirree ofirratti simachuun waliin taphatu. Barcelona waliigaltee Lamin Yamal dheeressuuf hojjechaa jira jedhame. Bara dorgommii darbee umriin isaa 16 erga gareen jalqabaa Barcelonaaf taphachuu eegalee goomsa jajamoo agarsiisaa kan jiru Lamin Yamal kilaboota gurguddaa Awurooppaa kanneen akka Paris Saint-Germain barbaadamaa ture. Gabaa ammaan yuuroo miliyoona 100 miliyoona 20 baasaaf kan tilmaame Lamin Yamal Barcelona keessatti mindaa waggaa yuuroo miliyoona 1.5 argachaa jira. Goomsa taphatichaa kilabaa fi garee biyyaalessa Spain keessatti agarsiisaa jiru irratti kan gammade Barcelonaan adoolessa dhufu yeroo umriin isaa 18 guutuu mindaa Lamin Yamal dabaluun waliigaltee hamma bara 2030tti dheeressuuf hojii akka eegalee Markaan gabaaseera. Ferland Mendy'n waliigaltee Real Madrid waliin qabu dheeressuuf yoo waliigalu Arjen Rabiot gara France deebi'uuf jedhame. Olympique Lyon irraa gara Madrid kan imale taphatichi erga kilabichatti makame yeroo gaarii dabarsaa jira Ferland Mendy'n. Mendy'n waliigaltee haaraa waggaa 2 dabaluun hamma bara 2027tti Real Madrid keessa turuuf waliigalee jira jedhame. Erga Juventus waliin gargar ba'ee kilaba malee kan jiru lammiin France Arjen Rabiot gara biyyasaa deebuun Olympique de Marseille mallatteessuuf akka dhiyaate ibsamee jira. Taphataan sarargedduu umrii 29 Arjen Rabiot kana dura France keessatti Paris Saint-Germainiif taphatee jira. Amma kilaba Roberto Di Zerbi leenjoo Olympique de Marseille mallatteessuuf waliigaltee afaanii xumuruu ESPN gabaaseera. Taphataan sarargedduu Christian Aslani waliigaltee hamma bara 2028 Inter Milan waliin isa tursiisu mallatteessee jira. Taphataan sarara fuulduraa Brentford Doan Wisan jalamaaf kan Barcelona Daniel Monja tokkoliif sababa miidhamaan tapharraa fagaatu jedhame. Taphataan Real Madrid Brahim Diaz jasadiif miidhamaan kan hin taphanne yoo ta'u Carlo Ancelottiin baay'achuun taphattoota miidhamaaf saaxilaa jira jechuun komattuun isaanii ni yaadata. Abdurrahman Amin. Wissa collects the ball and goes for the corner.
Yohan Wissa tapha Brentford Manchester Cityin goolii 2-1 mo'ame irratti sekondii 23 irratti goolii Brentford dursa ittiin qabate galchee ture. Lammiin Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo Wissaan tapha sanaan balleessaa Maatiyoo Koovaachiich irratti raawwateen miidhama koronyoo isaarra gaheen dirreedhaa bahee taphatichaaf qorannoon fayyaa taasifamee fi ji'oota 2 akka hin taphanne leenjisaan Brentford Toomaas Frank himaniiru. Miidhamuun taphatichaa baay'ee kan isaan mufachiise Toomaas Frank bara darbee waa'ee miidhamaa haasa'aa bahee bara kanas miidhamaan taphattoota murteessoo dhabnus miidhamnis qaama kubbaa miilaati waan ta'eef nutis ittuma fufna jedhaniiru. Ivan Tonii kilaba Saawudii Al Ahliin harkaa kan fudhate Brentford Wissaatti abdachuun taphatichis taphoota 4 goolii 3 galcheefi ture. Amma miidhamaan ji'oota 2 hin taphatu. Brentford taphataa sarara fuulduraa biraa lammii Biraazil Igor Thiagos miidhama yeroo dheeraatiin dhabeera. Let's go side of David Lopez, and what a goal that is! Taphataan sarara jidduu Baarseloonaa Daanii Olmoo miidhama isa mudateen ji'a tokkoof akka hin taphanne kilabichi beeksiseera. Lammiin Speen Olmoon tapha Baarseloonaan goolii 4-1 Jiroonaa injifate irratti goolii galchee ture. Boodarra miidhamuun jijjiiramee dirreedhaa bahe. Wixata kaleessaa qorannoo fayyaa erga taasifamee fi booda torbee 4 hanga 5 akka hin taphanne beekameera. Olmoon taphni Champions League jalqabaa boru Baarseloonaan Monaco waliin taphatuu fi akkasuma Young Boys waliin kan taphatu. Taphoonni La Liga 4 fi taphoonni Nations League Spain Denmark fi Sarbiyaa waliin taphattus jala darba jedhame. Haa ta'u malee taphoota ciccimoo Baarseloonaan Bayern Munich fi Real Madrid waliin qabuuf ni deebi'aaf eeggama. RB Leipzig irraa ganna kana yuuroo miiliyoona 60 Baarseloonaaf kan mallatteesse Olmoon taphoota 3 goolii 3 Baarseloonaaf galcheera. Taphataan umrii 26 Daanii Olmoo taphattoota kilabichaa miidhamarra jiran Ronald Areho, Andreas Christensen, Frank de Jong fi Fermin Lopez faatti makameera. Taphataan sarara jidduu Real Madrid Brahim Diaz ji'oota 3 akka hin taphanne barruun Spain Markaan gabaaseera. Diaz tapha sanbata Real Madrid dirree isaatiin alaa Real Sociedad injifate irratti miidhamee dirreedhaa bahe. Tapha Champions League har'a Real Madrid Stuttgart waliin taphatuu fi darbii Madrid fulbaana 29 taphatamu dabalatee walumaa galatti taphoonni 19 jala darbuu danda'a jedhame. From Fran Garcia and Brahim Diaz, who's got 8.